for U Academy, Achieving Excellence Together. Guyyaa ashamaa harka fuunee barattoota akkam jirtu. Nagaan koo bakka jirtanitti seera qabu jecha barnoota keenya irraatiin immoo antiroopoolojii boqonnaa lammaffaa waliin kan ilaallu ta'a. Boqonnaa lama kana jalatti kan nuti waliin ilaallu human culture and ties that connect kan jedhudha. So tarii kana keessatti walumaa galatti kan nuti waliin ilaaluuf deemnu human culture fi akkasumas immoo hawaasa tokko yookaan soosaayitii tokko wantoota walitti hidhan waliin ilaallaa jechaadha as keessatti. Yaadni ijoon chaaptarii kana keessa jiru isa kanaadha jechaadha. Okay, conceptualizing culture. So kanaaf imee hubannoo culture maalidha kan jedhu sana waliin ilaaluu eegalu. Anthropologists and sociologists define culture in different ways. Anthropologistoonni illee akkasumas sociologistoonni karaa garaa garaatiin kan isaan aadaa eegan. Isaan keessaa Edward Tyler akkamittiin aadaa eege maal jedhee hiike walumaan mi'a laatu. Edward Tyler culture as a complex whole which includes knowledge, belief, art, morals, and laws, custom, and any other capability and abilities acquired by man as a member of society. Akka Edward Tayloriif kaalcharii jechuun complex whole waan ta'e kan beekumsa of harkaa qabu, of keessaa qabu, kan amantaa of keessaa qabu, aartii kan of keessaa qabu, seerota, duudhaalee kan of keessaa qabu akkasumas immoo amaloota nuti akka hawaasa tokkootti qabnu kan of keessaa qabudha jedheeti Edward Tyler. Namni biraa immoo Biwaninevski namichi jedhamu kaalcharii akkasitti a cumulative creation of man beekumsa namaatidha kan namni maal godhedha kalaqeedha jedheeti kaalcharii. Namni biraa Roobert namni jedhamu immoo kaalchariis the complex whole that consists of everything we think and do and as a members of society. Akka Roobertitti immoo kaalcharii jechuun wanta complex whole ta'e wanta wal xaxaa ta'e kan wantoota nuti yaadnu kan nuti hojjennu akkasumas immoo akka hawaasa tokkootti kan nuti qabnu kan of keessaa qabudha jedheeti Roobert jechaadha. So inni kuni qorattoonni yookaan anthropologistoonni yookaan sociologistoonni yaadota isaan kaalcharii itti kanidha. Okay, kaalcharii mee akkamitti akka waliigalaatti immoo kaalcharii maali? Culture is a moral, intellectual, and spiritual discipline for advancement in accordance with the norms and the values based on accumulated heritage. Kanaaf kaalchariin safuu beekumsa fi spiritual disciplinii kan guddisu dabalataanis immoo seerotaa fi duudhaalee irratti kan hundaa'edha. Culture is a system of learned behavior shared and transmitted among the members of the group. Culturein amala baratamaa kan qoodamu akkasumallee kan daddarbudha. Culture is a collective heritage learned by individual and passed from one generation to another. Kanaaf culturein hambaalee kuufamu. Isaan kun immoo kan baratamanidha. Akkasumallee generation tokko gara generation biraatti kan daddarbaa deemudha jechuudha. Characteristics features of cultures. Amaloota aadaa yookaan amaloota kaalcharii kan nuti waliin ilaallu amma. The first one is culture is learned. It is not transmitted genetically, rather it is acquired through the process learning or interacting with one's environment. Amalli kaalcharii inni jalqabaa ni baratama. Kana jechuun kaalchariin jeneetikaaliidha yookaan sanyiidhaan dhalootaan darbu osoo hin taane namni tokko dhalatee hawaasa keessatti adeemsa keessa namoota gurguddoo irraa hawaasa environmentii isaa irraa maal gochaa deema barachaa kan deemudha. Kanaaf aadaan ni baratama. Culture is learned. This process of acquiring culture after we born is called inculturation. The process by which an individual learns the rules and the values of one's cultures. Adeemsi immoo nuti yookaan namni tokko aadaa hawaasaa kanatti hin baratu maal jedhama inculturation jedhama. Ishee tanatti naamara qormaata irratti dhufuu dandeessi waan taateef jecha. Inculturation jechuun adeemsa namni tokko dhalatee aadaa tokko itti baratu jechuudha. Aadaa hawaasaa itti baratu maal jedhama inculturation jedhama. The second, culture is shared. It is a quality or attribute of a group rather than an individual. But not all shared attributes or culture
Beyond its shared nature, it must be learned. Aadaan ni qoodama. Kana jechuun aadaan kan nama dhuunfaati miti, kan gareeti. Kana jechuun garuu ni qoodama yoo jennu wanti qoodamu hundumti aadaadha jechuu keenya miti. Maal ta'uu qaba jechaadha? Baratamuu qaba jechaadha. Kan baratamu ta'uu qaba. Culture is symbolic. A symbol is something verbal or non-verbal within a particular language or culture that comes to stand for something else. Culture mallattoodha, ibsituudha. Symbol wanni inni tokko verbal yookaan non-verbal miti wordaan ibsamuu danda'a yookaan immoo mallattoo wayitiin non-verbal ta'uu danda'a jechaadha. So culture is symbolic yoo jedhu aadaan eenyudha? Ibsituu eenyummaati jechaadha. Mallattoodha. Hawaasni tokko maal akka inni fakkaatu kan ibsudha jechaadha. There need be no obvious, natural or necessary connection between the symbol and what it symbolizes. Wanti aadaan sun bakka bu'uu fi wanti inni ibsu agas mara related ta'uun dirqama miti. Kanaaf aadaan mallattoodha. Ibsituu hawaasa tokkooti jechaadha. Culture is all encompassing. It comprises material and the non-material aspects of human lives. It is the sum of total of human creation, intellectual, technical, artics, physical, and the moral elements. Culturein hunda kan hammatudha. Kana jechuun maateriyaalirree non-maateriyaalirree. An akka teeknikii wantoota meeshaalee dhalli namaa itti fayyadamu, aartii isaa, fiizikaalii immoo wantoota qaqqabuu danda'an, teekinooloojii garaa garaa, mooraal elementii an akka vaaliyuu, noormii, biliivii. So isaan kun maal agarsiisa jechaadha? Kaalchariin all encompassing or hunda hammachuusaa jechaadha. Characteristics of culture keessaa jechaadha. Culture is integrated. Aadaan walitti hidhataadha. The part of culture are interconnected with one another. Particularly, cultural traits fit into the whole system and they tend to make sense within that context. Change in one aspect will likely generate changes in another aspects. So, aadaan maal jechaadha? Kontekstii isaatiin maal walitti hidhataadha. Kana jechuun aadaan nyaataa, aadaan uffataa maal jecha walitti hidhata qaba jechaadha. Waliin deema. Achi keessaa paartiin wayii jijjiiramte taananii isaan kun illee adeemsa keessa maal ta'aa deemu jechaadha? Jijjiiramaa deemu jechaadha. Culture can be adaptive and maladaptive. People adapt themselves to the environment using culture. The ability to adapt themselves to practically any ecological condition makes women unique. Aadaan madaqfamuus danda'a, miidhas qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf namni naannoo Afaar jiraatu tokko osoo kaan aadaa deemee aadaa naannoo sanii akkamitti fudhata jechaadha. Qorra waan ta'eef amma kan aadaa waan qorruuf uffata furdaa qorraaf ta'u uffatee maal ta'a jechaadha. Aadaa uffannaa jara isaaniitti warra kan aadaa sanitti maal ta'e jechaadha. Makamaa jechaadha. Addaaptiividha jechaadha. Aadaan karaa kanaan maal ta'e jechaadha. Aadaan jara sanii namni Affaar kun aadaa warra kan aadaa san maal godheera? Addaaptiif godheera. Achi dhaqee ta'u. Maal addaaptiif kan jennu immoo aadaan gama biraatiin immoo miidhaa mataa isaa qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf yeroo sirna bittaa garbummaa sana jecha baala abbaatonni yeroo garba jedhanii nama bitanii warri garba bitatu sun warri baala abbaataa fi aadaadha isaanii garba hojjisiifachuun garuu namni garba ta'ee hojjetu sun maalidha? Miidhamaadha. Soo kanaaf kaalchariin maadhaas illee ta'uu danda'a jechaadha. Maal addaaptiif illee ta'uu danda'a jechaadha. Kun karaa agarsiisaati. Culture is dynamic. Culture is changing consistently as new ideas and techniques are added as time passes modifying or changing the old ways. Aadaan jijjiiramaadha. Akkuma yaadonni haaraan dhufan teekinooloojiin teekniikonni haaraan dhufaniin haalli aadaa maal ta'a jechaadha? Jijjiiramaa dhufa. Kana jechuun adeemsa isaa jijjiiramaa beezii isaa jijjiiramaa miti. Of ammayyeessa deemaa jedhu sana jechaadha. Kanaaf kaalchariin daayinaamikidha jechaadha. Aspects or elements of culture. Two of the most basic aspects of culture are material and non-material culture. Inni biraa immoo elementiiwwan kaalcharii warreen ta'anii kan nuti ilaallu maateeriyaalii fi non maateeriyaalitti qoodamu isaanis. Material culture
It consists of man-made objects like tools, implement, furniture, automobiles, building, dams, roads, bridge, and in fact, the physical substance which being changed and used by man. Material culture kan nuti jennuuni meeshaalee namoonni itti fayyadaman kan akka farniichara, meeshaalee manaa, awutoomobilii yookaan konkolaataawwan ta'uu danda'a, ijaarsa, damii, hidha, karaa, riiqicha fi kan kana fakkaatan wantoota harkaan qaqqabachuu dandeenyu material culture jedhama. Kun elementiiwwan kaalcharii keessaa isa tokko. Inni biraa immoo non material culture dha. It consists of the words the people use or the language they speak, the belief they hold, values, virtues they cherish, habits they follow, rituals and practice that they do, and the ceremony they observe. Non-material culture kan jennuun immoo aadaa hin qabatan yookaan immoo aadaan mul'an killayyaa akkasuma fakkaata garuu killayyaa isa jennuun sana jechaadha. Inni kuni afaan ta'uu danda'a, afaan dubbii jechaadha. Amantaa, duudhaa, amaloota barmaatilee fa'a. Akkasumas immoo gochoota namoonni godhan kan akka seremonii, ayyaana kanallee ni dabalata jechaadha. Non-material culture kan nuti jennu. It also includes our custom and tastes, attitude and outlook, in brief our ways of acting, feeling and thinking. So kama biraatiin immoo akkaataa nuti yaada keenyatti ibsinu kuni maalidha jechuudha. Non-material culture qabamuu hin danda'an. Kanaaf elementiiwwan material culture, non-material fi material culture jedhamanii akka isaan qodaman ni hubannaa jechuudha. The aspects of non-material culture. The first one is value. Are the standard by which member of society define what is good or bad, beautiful or ugly. Value kan nuti jennu yookaan immoo duudhaanii hawaasa tokko keessatti istaandardii mataa isaan qabu. Hawaasni tokko gaariidha, badaadha, subboo yookaan bareedaadha yookaan fokkataadha jedhee kan ittiin madaalu value jedhama. Kunis non-material culture keessaa isa tokko. Beliefs are cultural convention that concern true or false assumption, specific description of the nature of the universe and humanity's place in it. Beliefs kun immoo amantaa isaanii yookaan immoo amantaa hawaasan keessa jiru jechaadha. Kana jechuun hawaasa tokkoof yookaan nam tokkoof dhugaadha, soba jedhee nam tokko assume gochuu kan inni danda'u beliefedha. Value fi beliefii wanti gargar isa taasisu value'n generaalidha. Beliefin garuu specificidha. Isa kana. Inni biraa immoo normidha. Norms are shared rules or guidelines that define how people ought to behave under certain circumstances. Norm kan jennuun kun immoo ruulii yookaan gaayidilaansii hawaasni tokko yookaan society'n tokko ittiin buludha. Akkaataa isaan itti jiraatan jechaadha. Norms vary in terms of their importance to a culture. These are folkway and mores. Folkway are norms that are not strictly enforced, such that not leaving your seat or for an elderly people inside a bus or taxi. Folkwayn kun bakka lamatti qoodama. Innis folkway fi mores jedhama. Folkwayn kun strictly miti jechaadha, hin dirqisiifamu. Garuu generally wanticha osoo goote siif gaariidha waan jedhamu wayiiti. Folkway kan jennuun kun jechaadha. Fakkeenyaaf konkolaataa keessatti nama jabaadhaaf iddoo gad lakkistee ka'uu kun ammas hin dirqisu jechaadha. Ookaatis hodhistes namni si dirqu hin jiru. Kun folkway jedhama. Mores kan jedhamu kun immoo are norms that are believed to be essential to core values and we insist on conformity. Mores kan jennu kun immoo akka folkway kana not strict osoo hin taane strictidha. Dirqama gochuu qabda jechuudha. Dirqama wanta sana wanta hawaasa sanaa keessa si dirqisiisa jechuudha. Wanta sana hin godhu hin jedhama taane gochuu qabda jechuudha. Gootee argamtu taana adabbiin akkasii eeggatudha jechuudha. A person who steals, rapes, kills has violated some of society most important mores. So mores kan jennu kuni hawaasa tokko keessatti ruulii inni ittiin bulu ta'ee adabbii mataa isaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf yoo atte namni si dhiisu hin jiraa? Hin jiru.
yoo dubara gudeedde kunillee hin ta'u yoo nama ajjeeste. Kanaaf inni kun maal adabbii qabaachaa istriiktii. Kanaaf hawaasni adabbii mataa isaanii kennaa jira. Kanaaf seera kana cabsiteetta nama ajjeesuu hin qabdu. People who violated mores usually severely punished, but the level of punishment varies from society to society. Namoonni hawaasa societiin tokko nama seera kana cabsee ni adaba mitiree. So adabbiin kun garuu sabootaa sabatti gargariidha. Maaf gaa nama fakkeenya namni yoo nama ajjeese kun hidhee akka hidhamu gochuu ni danda'a kasaseetoo jechaadha. Himata irratti banee kun immoo gama gumaatiin gumaa kaffalee gama firaatiin akka araaraman illee ni taasifama. So kanaaf isaan kun nan maateriyaal kaalcharii keessaa isaan tokko jechaadha. Cultural unity and variation, universality, generality and particularity. Garaagarummaa fi tokkummaa aadaa. Mata duree kana jalatti keessatti immoo garaagarummaa aadaa fi tokkummaa isaaniiti kan nuti ilaallu. Isaan keessaa universality, generality, particularity. So universality yoo jennu maal jechuu keenya? Universal, found in every culture. Universal yoo jennu aadaa hunduma keessattuu amalloo wal fakkaataan jiraachuu jechaadha. Wanti yoo aadaa tokko keessatti argamu aadaa biraa keessatti illee kana jechuun hunduma keessattuu argamu jecha universal jenna. Inni biraa immoo generality. Common to several but not all human groups. General yoo jennu immoo hawaasa yookaan society hedduu biratti commonidha. Garuu hunda isaanii miti jechaadha. Coverage isaatiin akka universal sana hin taane qabiyyeen isaa matee immoo universal gadi jecha. General yoo jennu baay'ee isaaniitiif commonidha. Garuu hunda isaaniitiif miti jecha. Universal yoo jennu immoo hunduma isaaniitiif. Particular. Unique to certain cultural tradition. Particular yoo jennu immoo aadaa tokkoof yookaan kaalcharii tokko keessatti kaalcharii sanaaf unique yookaan amala addaa isaa jechuudha. Haala kanaa jecha kanarra dhaabbannee kan nuti gamaggamu. Tokkummaa fi garaagarummaa aadaa jecha. Universality. Inni jalqabaa kun universalityidha. Cultural traits that span across all cultures. Murdoch has listed 73 elements known to all cultures, include cooking, division of labor, greetings, music, language, laws, etc. Universality jechuun aadaa hunduma keessattuu argamu. Hunduma keessattuu hunduma keessa jiraachuu jecha. Kana keessatti Murdoch namichi jedhamu wantoota aadaa addunyaarra jiran yookaan immoo hawaasa addunyaarra jiran kana wal fakkeessanii 73dha. Elementoota 73 argateedha. Isaan keessaa nyaata bilcheeffachuu, qoqqoodamiinsa hojii, nagaa wal gaafannaa, aartii yookaan sirbaa isaanii, afaan mataa isaanii qabaachuu, seera qabaachuu isaanii kun aadaa hunduma keessaa jiraadha. Kun immoo universalityidha. Inni biraa immoo generalityidha. Generality cultural trait that occur in many society but not all of them. Generality yoo jennu immoo hawaasa hedduu biratti ni argama. Garuu hunda isaanii biratti miti jechaadha. Inni biraa immoo particularityidha. Cultural trait that occur in specific forms in each society. Particularity yoo jennu immoo hawaasa tokkoof unique wanti isa taasisu jira. Amalli yookaan society tokko keessatti cultural isaa sana wanti cultural society biraarra adda isa taasisu jiraadha particularity. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti foon harree nyaatama? Hin nyaatamu. Garuu Chaayinaa osoo deemtanii yoo Chaayinaan foon harree ni nyaatti. Kuni maal jechaadha? Aadaa isaaniitiif maal jechaadha? Adda isa taasisa jechaadha. Aadaan warra Chaayinaa kun harree nyaachuu isaaniitiin kophaatti aadaan isaanii kun akka beekamu ta'a jechaadha. So kun particularityidha. Kanaaf tokkummaa fi garaagarummaa aadaa haala kanaan ilaallaa jechaadha. Inni biraa evaluating cultural difference. Ethnocentrism, cultural relativism and human rights. As keessatti immoo gama akkaataa nuti cultural difference itti gamaggamnu immoo as keessatti kan nuti ilaallu. Inni jalqabaa ethnocentrism. It is a tendency to see the behavior, beliefs, values, and the norms of one's own groups as the only right way of living and to judge others by these standards. Ethnocentrism jechuun aadaa yookaan immoo kontekstii aadaa keenyaa ilaallee aadaa biraa gaafa gamaggamnu keenyatu caalaa keenyatu sirriidha jennee gaafa gamaggamnu ethnocentrism jedhama. The belief that our own society ways are correct, normal, better ways for acting, thinking, feeling and behaving. So ethnocentrism jechuun aadaan hawaasa keenyaa sirriidha. Kan biraa garuu maal jecha dogongoraa namatti tolu. Kanaaf aadaa keenya sirriin
jedhanii yaadu. Ethnocentrism jechuun of jaalachuu jecha aadaa ofii bicha jaalachuu aadaa nama biraa immoo bakka dhiibuu jecha keenyumatu sirriidha jedhanii yaadu. Ethnocentrism jechuun. It prevents us from understanding and appreciating another cultural, prevent open communication and result in misunderstanding and mistrust. So kun immoo maal dhiibbaa nurratti uumaa aadaa biraa akka nu hubanne. Kontekistii aadaa biraa akka nuti understanding goone beekumsa akka achi keessa jiru akka nuti nu hubanne nu taasisa jechuudha. Akkasumallee immoo faayidaa dhuunfaa illee qaba ethnocentrismiin kun. Fakkeenyaaf namni aadaa isaa jaallatu aadaa isaa kan banne ni tikfata. Aadaan isaa akka jalaa hin jijjiiramne akka jalaa hin banne aadaa biraatiin akka hin liqimfamneef isa gargaara. Inni biraa cultural relativismidha. Evaluating cultural difference keessaa jechaadha. Karaan ittiin aadaa ittiin garaagarummaa isaanii itti ilaalu keessaa. It suspends value judgment and views about the behavior of people from their perspective of their own culture. Cultural relativism jechuun immoo aadaa yookaan immoo kaalcharii hawaasa tokkoo akkaataa kontekistii hawaasa saniitti maal gochuudha hubachuu jechuudha. Every culture contains its own unique pattern of behavior which seem aligned to people from other cultural backgrounds. So kanaaf aadaan kamiyyuu wanti amalli adda isaa jira miti unique wanti isa godhu jira amalli adda isaa jira aadaa hawaasa kanarraa hawaasa tokko wanti adda isaa jira. So kanaaf akka ilaalcha akka kontekistii aadaa isaanii sanaatti aadaa isaanii san hubachuuf yaaludha jechuudha. Cultural relativism jechuudha. A culture should study in terms of its own meaning and values. Culturein hawaasa tokkoo akka hiika isaatii fi akka duudhaa isaatii maal qoratamuu qabaa jira. Respect for cultural difference involves appreciating cultural diversity, accepting and respecting other cultures, trying to understand every culture and its elements in terms of its own context and logic, accepting that each body of custom has inherent dignity and meaning. So kanaaf cultural difference kana kabajuun akka kontekstii isaatti aadaa san hubachuun garaagarummaa aadaa akka kabajnu nu taasisa. Aadaa biraa akka kabajnu akka fudhannu akka wal deeggaru jechaadha. Maaf keenya bichaa sirriidha jennee akka hin yaadne nu taasisa jechaadha cultural relativism. Kana keessatti garuu anthropologistoonni yeroo baay'ee wal mormuudha. Sababni isaa aadaa tokko akka kontekstii isaatti hubattee kabajuu fi qabdaa kan jedhu kuni anthropologistoota biratti gaafii guddaa yookaan mormii guddaa kaasee yeroo baay'eedha. Fakkeenyaaf aadaan hawaasa tokkoo mirga namaa sarba yoo ta'e sirriidha jettee kuni aadaa isaaniitii kuni kaalcharii isaaniitii jettee bira darbuu hin qabdu jedhu. Kanarratti wal mormuu jechaadha. Maaf kontekstii isaa sirriidha jettee bira darbuu hin qabdu. Kanaaf bakka sirraa qabdutti akka sirraatu gochuu qabdaadha. Cultural relativism kana keessatti jechaadha. Qeeqni yeroo baay'ee ni qaba. Kanaaf cultural relativism kun aadaa hawaasa tokkoo akka kontekstii isaatti hubachuu qabdaa kan jedhu kuni yeroo darbee jechaadha. Yeroo tokko mirga dhala namaa irratti maal qaba dhiibbaa qaba. Isa kana immoo human right keessatti ilaala. Knowing that a person's own culture is only one among many and recognize that what is moral, ethical, acceptable in one culture may not be so in another. So kanaaf aadaa hawaasa tokkoo akkaataa kontekstii isaatti hubachuun beekuun kontekstii isaa sanii fudhachuun bakka kabajuun isaa kontekstii aadaa tokko keessa jiru aadaa biraa keessatti immoo maal qabaachuu danda'a jechaadha. Bakka fudhatama qabaachuu dhiisuu danda'a. So inni kuni cultural relativism kan jedhu kuni iddoo itti qeeqallee qabu ni jira jechaadha. Inni sadaffaan human right. It challenges cultural relativism by invoking a realm of justice and morality beyond and superior to the laws and the custom of particular countries, cultures and religion. Human right kuni yeroo baay'ee cultural relativism kana ni daangessadha. Ni mormaanidha. Sababni isaa cultural relativism inni jedhu kuni aadaa hawaasa tokkoo akka kontekstii isaatti fudhadhu amani deeggarii kan jedhu kuni mirga dhala namaa irratti dhiibbaa qabaadha. Fakkeenyaaf aadaan hawaasa tokkoo baasanii garba sirna garbummaa jecha baasanii wal gurguruu kana keessa jirataanani kuni mirga namaa irratti maal godha jedha dhiibbaa qaba. Dhalli namaa mirga bilisaan socho'uu qabu. So kanaaf aadaa tokko akka kontekstii isaatti hubadhu kan jedhu kuni mirga dhala namaatti hin bu'aa jechaadha. Kanaaf human raayitiin cultural relativism kana bakka itti daangessu qabaa jechaadha.
Human rights include the right to speak freely, to hold religious belief without persecution, and to not be murdered, injured, or enslaved or imprisoned without charge. So mirgi dhala namaa mirga bilisaan dubbachuu, mirga amantii barbaade hordofuu, dhiibbaa tokko malee jechaadha. Ajjeefamuu hin qabu, waan tokko cunqursaa irra gahuu hin qabu, garbummaatti gurguramuu hin qabu, yakka isaa malees maal gochuu hin qabu, hidhamuu hin qabu. Garuu aadaa tokko keessa wanta akkanaa kun jiraate taanaan mirga dhala namaatti bu'aa waan ta'eef human raayitiin inni ibsu jechaadha. Wanta kana maal godhan inni daangessa jechaadha. Kanaaf kaalcharal rileetiivizimii akka kontekstii isaatti hubadhuu sirriidha jedhii deemi kan jedhu kuni yeroo human raayitiidhaan maal tokko jechaadha danqabu qaba jechaadha. Ethnographers try to the objective, accurate and sensitive in their accounts of other cultures. Ethnographers onni akkuma dura chaaptarii tokkoffaa keessatti ilaalle kaalcharii kana isaan keessa gadi bu'aniiti kan isaan qo'atan tokkoon jecha fiildii workii waan ta'eef jecha hojiin isaanii. So as keessatti gaafa waa'ee kaalcharii soosaayitii tokko gaafa qoratanii wanta itti himame qofa wantuma argatan seensitiif ta'anii hordofanii sirriidha jedhanii jajjabeessaniituma duuka bu'uun qabanidha. Maal gochuu qabanidha? Bakkee sirrii ta'etti sirriidha. Bakka immoo dogongora mirga dhala namaatti bakkee buute maal gochuu qabanidha? Bakka sirreessuu qaban itti himanii jecha. Fakkeenyaaf aadaan hawaasa tokkoo sirna garba wal gurguruu, kittaannaa shamarranii kun keessa jiraata taananii sirriidha aadaa hawaasa kanaati jedhanii akkasuma jajjabeessanii bira darbuu osoo hin taane maal gochuu qaban jechaadha. Kana mirga dhala namaati waan ta'eef mirgi dhala namaa diigamaa jira waan ta'eef bakkee kanatti maal gochuu qaban sirreessuu qabanii kan jiru sana jechaadha. Kanaaf as keessatti akkaataa ittiin aadaa garaagarummaa aadaa ittiin gamagamnu kana keessatti etnosentrizimiin aadaa kiyyatu sirriidhaa kiyyummaatu kaan irra caala jedhanii yaadudha. Kaalcharal rileetiivizimiin immoo aadaa tokko akka kontekstii isaatti hubadhu kan jedhudha. So inni sadaffaa irratti human raayitiidha. Human raayitiin immoo kaalcharal rileetiivizimii sana akka inni danqu yookaan immoo akka inni faalleessu bakka inni itti faalleessu irra akka inni jiru hubanneerra jechaadha.